Akkam jirtu nagaa keessanii Introduction to Economics Chapter 2 keessaa gaafiiwwan hedduu baay'ee barbaachisoo ta'an qormaata keessan irratti gaafii kana hojjechuu keessaniif parsentii 90 ol akka hojjettan abdiin qaba. Gaafii 40dha kan isiniif dhiyeessee jiru. Gaafii 30 filannoodha. Gaafiin 10 gara dhumaa irratti ilaallu immoo true false'dha. Kanaaf gaafiiwwan kanneen hojjechuun baay'ee isin akka gargaaru jala sararee isinitti himaa jechuudha. Kanaaf sirriitti nu hordofaa. Anis gaafii keessan irratti hundaa'uudhaanidha kan gaafilee kan isinii dhiyeesse. Gaafiin kunniin miidii yuunivarsiitii adda addaa irraa ba'an gaafiiwwan yeroo hedduu deddeebi'an jedhamanii yaadamanii keessaa isinii baasedha jechuudha. Kunniin immoo koomanidha gaafii ikoonomiksii keessa gaafii hafuu hin dandeenye jechuudha. Ispeeshaalii chaapter 2 kana keessatti kan laallu kunniin jechuudha. Kanaaf barattoonni hedduun gaafachaa turtan waan ta'eef haala gaafii keessanii irratti hundaa'uudhaan gaafiin kana isiniif dhiyeesse jechuudha. Question number 1. Demand in economics means desire only, B need only, C willingness and the ability to buy, D productions of goods. Demand jechuun maal jechuudha? Akka isin ibsinetti yookiin akka dubbistanitti jechuudha. Demand jechuun willingness plus ability to buy a product isiniin jedheera. Fakkeenyaaf namni tokko toomaatoo faarmii qaba yoo jenne toomaatoo oomishee gabaadhaaf osoo dhiyeesse gabaan suni toomaatoo ni barbaaddi. Garuu gatii namichaan sun dhiyeessuun osoo bitachuu dadhabanii fakkeenyaaf gatii saaxinii tokko qarshii 1000 osoo jedhe namichaan suni namoonni sun osoo qarshii 1000 bitachuu dadhabanii maaliif inkaamii isaanii konistiriintii qabaachuu danda'u galiin isaanii xiqqaa ta'uu danda'a naannaa sanatti. Kanaaf osoo maal ta'anii bitachuu dadhabanii namichaan sun timaatimii sana ni kasaaraa jechuudha. Kanaaf market dimaandiin willingness qofa yookiin desire qofa hin argisiistu. Ability to buy illee ni agarsiisti. Kanaafuu answer C. Law of demand shows positive relationship, inverse relationship, no relationship, random relationship. B damiti deemin? The answer is B. Law of demand shows inverse relationship between prices and the quantity demand. Prices and the quantity demand fakkeenyaaf Pricing product tokko yoo dabale quantity demandin isa maal ta'a jenna ni xiqqaata. Akkasumas pricing quantity product tokko yoo hir'ate the quantity demands of that product immoo maal ta'a ni dabala jenne. Kanaafuu law of demand inverse relationship agarsiisa jechuudha. A demand schedule is presented in graph form, tabular form, equation form, diagram form. Tabular form yookiin table form midhaan miti demand scheduling kan jennuun. Demand schedule kan jennuun tabular formii relationship price fi maal gidduu jiru kan agarsiisnu jechuudha. Quantity demand gidduu jiru agarsiisnu jechuudha. Let's say asitti banana quantity demand kenna banana per kg osoo jenne per kg asitti immoo kg dhaan osoo banana jenne asitti immoo price of banana per kg fakkeenyaaf pricing kenna 2 gaaf ta'u banana kiloogiraama 3 barbaannoo ta'e pricing kenna tokko gaaf ta'u banana kiloogiraama 4 barbaannaa jechuudha. Sababni isaa pricing keenya yoo nu hir'ate maaliin keenya ni dabala jechuudha. Quantity demand nuti binu ni dabala jechuudha. Gatiin isaa waan gannu bu'eef. Other factors kept constant. Law of demand akkas jedha ceteris paribus kan jennuun jechuudha. Other fakkeenyaaf consumer preference, consumers income akkasumas factoring kanneen biroo yoo constant ta'anii the relationship between prices and quantity demand are inversely relationship dha. Kanaafuu demand schedule jechuun law of demand keenya tabular form dhaan karaa ittiin agarsiisnu jechuudha. Market demand is obtained by market demand akkamitti arganna? A vertical additions of the individuals demand jechuudha. B horizontal additions of the individuals demand dha. Asitti individual demand itti dabala akka isin jalaan gabaaban. C multiplication of individual demand wajjin baay'isuudhaan. D averaging individual demand. Kanaafuu answer is B. Isinitti agarsiisu akkanatti gabatee kana keessatti kitaaba argattisaa jira waan ta'eef moojila keessanirra pricing asitti ni kennama. Pricing product asitti ni kennama. Consumer 1, consumer 2, consumer 3 jedhee isinii kennama asitti jechuudha. Pricing product fakkeenyaaf pricing product keenya asitti price osoo jenne asii haa balleessinu.
Pricing product lama osoo ta'e quantity let's say banana barbaada jennu namichaan tokko asitti quantity yoo jenne banana 3 kg barbaada osoo ta'e kun immoo 4 kg barbaada osoo ta'e pricing kenna lama ta'u jechuudha per kg. Asitti kun 5 kg barbaada ta'e market demand kun individual demand dha. Market demand horizontally kana walitti dabaluudhaan argannaa miti. Kanaafuu market demand is obtained by horizontal additions of individual demand dha jechuudha. Normal goods have negative income effect, positive income effect, no income effect, constant demand. Normal goods kan jennu maal jechuudha? Elasticity of demand keessa income elasticity of demand yeroo laalu normal goods and necessity goods kan jedhu laalee turreemi. Kanaaf normal goods maal qaban? Positive income effect qabanii jechuudha. Tea and the coffee are examples of complementary goods. Complementary jechuudha fi asitti complementary goods, substitute goods, inferior goods, capital goods. Substitute good idamti. Substitute goods jechuun yoo gatiin koofii keenyaa baay'ee nutti ol ka'e shaayii fayyadamuu dandeenya. Yoo gatiin shaayii baay'ee qaala'e buna fayyadamuu dandeenya. Kanaafuu tokko bakka buusnee fayyadamuu ni dandeenya jechuudha substitute goods jennaan. Cars and the fuels are makiinaa fi nadaajinoo yookiin beenzilli. Substitutes, complementary or complements, luxury goods, inferior goods. Maalidha? Complementary yookiin complements good dha miti. Complementary yookiin complements goods kan jennu goods which we use jointly. Waliin kan fayyadamnu jechuudha. Makiinaa fi beenzila adda addatti fayyadamuu hin dandeenyu. Kanaafuu walumaan kan fayyadamnu complementary goods jennaan jechuudha. Maaliif akka dhufan economics keessatti baay'ee barbaachisaadha kunniin. When income increases, demands for normal goods. Income keenya yeroo dabalu demands for normal goods maal ta'a? Decreases, increases, remain constant, becomes zero. B. Increase ta'a miti? Normal goods daaf as income increases, the demands for normal goods increase jenneer. As income increases, the demands for inferior goods garuu maal ta'a? Decrease jenneer. Kanaafuu kan normal goods increase ta'a jechuudha. Elasticity of demand measures production level, responsiveness of demand, supply quantity, profit level. Elasticity of demand maal measure godha? Responsiveness of demand dha miti? Price elasticity of demand illee ilaaltanii pricing keenya percentage changes of price yoo jiraatu how much percentage changes of quantity demand jiraata kan jedhu agarsiisa. Kanaafuu responsiveness of demand agarsiisa jechuudha. Answer B. Supply refers to quantities sellers are maal agarsiisa? Supply refers to quantity sellers are forced to sell, willing and able to sell, planning to buy, importing. Supply jechuun maal jechuudha? Quantity sellers willing dhiyeessuu fi dhiyeessuudhaaf humna gaaf qabaatu. Humna jechuun mallaqa gaaf qabaatu, fedhii fi mallaqa gaaf qabaatu supply jennaan jechuudha. Kun maal agarsiisa? Supply jennaan willing and able to buy. Answer B. Supply function is written as supply function akkamiin barreessuu dandeenya? D equal to F of Q. Okay, S equal to F of P. Q equal to F of D. P equal to F of S. Kanaaf quantity functions of price dha miti? Quantity supply supply functioning functions of price. Kana jechuun pricing keenya gaaf dabalu hammi nuti supply goonu ni dabala jechuudha. Maaliif nuti daldalaa yoo taane price yoo ol nu ka'e price meeshaa nuti itti gurgurru gatiin meeshaa keenyaa yoo ol ka'e hammi nuti baasnu gabaadhaaf dhiyeessinu ni dabala. Price meeshaa nuti harkaa qabnu yoo gadi bu'e immoo gabaadhaaf hammi dhiyeessinu immoo xiqqaa ta'a jechuudha. Kun price of a function of price ta'a jechuudha. B dha jechuudha answer. Market equilibrium occurs when demand greater than supply, supply greater than demand, demand equal to supply, price equal to cost. Kam ta'a kun ifa mire? Graafii yoo kaaftanii ilaaltan demandiin akkana, supply karviin akkana,
iddoo isaan itti wal qixa ta'an demand equal to supply iddootti ta'u jechuudha. Kanaaf answer C ta'a jechuudha. A change in determinant is other than the prices cause movement along demand curve, shift of demand curve, no change, price change only. Concept kanneen qormaata irratti hedduu dhufu. Change in determinants other than prices. Fakkeenyaaf change in other determinants than price kan jennuun kanneen akka consumers income, consumers preference, consumers tastes and preferencing gaaf dabalu, price of related goods gaafa jiraatu, akkasumas faktoroonni hedduun ni jiru. Faktoroonni sunniin gaafa pricing constant ta'e faktoroonni sunniin gaaf jijjiiramanii demand curve keenya maal godha? Shift godha jechuudha. Shift outward or shift inward akka ta'u taasisa jechuudha. Based on the conditions of the determinant. Kanaafuu deebichi B ta'a jechuudha. Increase in numbers of buyers will numbers of buyer marketii keessatti yoo baay'ee ta'e warri bitatan jechuudha. Reduce demand, increase demand, not affected demand, reduce supply. Demanding keenya maal godha? Increase godha miti? Fakkeenyaaf meeshaa tokko namoonni bitatan gaafa baay'atanii meeshaan sun nu jalaa dhumata jennee maal taana jechuudha. Demanding keenya maal ta'a? Fedhiin keenya ni dabala jechuudha. Meeshaa sana bitachuudhaaf demanding namoota hedduu ni dabala jechuudha. Fakkeenyaaf productiin tokko gabarraa amma dhumaa jira namoonni itti baay'atanii bitaa jiru ta'e kanaafuu demanding maal ta'a? Demanding meeshaa sanaa ni dabala jechuudha. Demands for woolen clothes increases in cold weathers because of income effect, climate factors, technology, taxes. Demands for woolen clothes uffata qorraa jechuudha. Naannawa increases in the cold weather because naannaa qorraa ta'etti demanding isaa yookiin ni barbaadama jechuudha. Sababbiin isaa maalidhaaf? Climate factoridhaaf miti, income effectidhaaf miti jechuudha. Climate sababa cold weather sana keessatti fakkeenyaaf Arsii Baaleetti fudhattanii sababa naannaa qorraa ta'eef namoonni uffata qorraatiif fedhii yookiin demandii guddaa qabu jechuudha. Bituu barbaadu. Kanaafuu answer is B because of climate factor. Inferior goods are usually expensive goods, high quality goods, low quality goods, capital goods. Maal ta'a? Inferior goods are usually low quality goods dha. Maaliif hoo jettanii incoming keenya dabalaa gaaf deemu demand of inferior goods decrease ta'a jenneerrami. Incoming keenya galiin keenya gaaf nuuf dabalaa deemu inferior goods dhaaf fedhiin nuti qabnu demandii nuti qabnu maal ta'a hir'ataa deemu. Fakkeenyaaf look isin amma yeroo ammaa kana wanti isin soorattanii wanta mana keessatti fakkeenyaaf maatii keessa wajjin soorattanii wanta nyaata madaalawaa hin taane namna kanneen yoo ta'e fakkeenyaaf nyaata madaalamaa hin taane yeroo hunda nyaata wal fakkaataa irra deddeebitanii soorattoo ta'e garuu gaafa of dandeettanii hojii qabattanii incoming keessan guddatu maal taatan gara nyaata filatamoo nyaata qaamaaf fayyaadhaaf gaarii ta'etti switch gootu nyaata sanniin hin dhiistu jechuudha. Kanaafuu low quality dha jechuudha nyaatonni isin dhiistan sunniin jechuudha. Kanaaf low quality goods dha jechuudha inferior goods kan jennuun. Point elasticity differs A at every point is on straight lines demand curves, only at midpoint, only at end points, never changes. At every point is on straight lines idha miti re point elasticity differs yookiin differentiate kan goonu jechuudha. Answer A. Question number 80. Arc elasticity used when price changes is 0, small price changes occurs, large price changes occurs, demand is constant. Large price change occurs yoo godhedha jechuudha. Kan arc elasticity of demand kan fayyadamnu jechuudha. Availability of money substitutes makes demand. Money substitutes meeshaaleen wal substitute gochaa fayyadamnu hedduun jiraachuun demand curve maal godhu? Demand maal godhu? Perfectly elastic, less elastic, more elastic, unit elastic. More elastic godhu miti? More elastic. Kana jechuun maal jechuudha? Fakkeenyaaf productii tokko wanti isa bakka bu'u wanti bakka productii tokko fakkeenyaaf productii X jedhamu kana
Productiin adda addaa ka bakka isaa buufnee fayyadamuu dandeenyu. Z, Y, Z, productiin Z jedhamu, productiin Y jedhamu, productiin A jedhamu, productiin B jedhamu hedduun osoo jiraate gatiin kanaa osoo xiqqoo dabalee meeshaa kana dhiisnee gara meeshaa kanniiniitti dhufnaa jechuudha. Meeshaa kana fayyadamuutti dhufnaa jechuudha. Maaliif? Small change of price yoo jiraate sababa gatiin xiqqoo nutti dabalteef gara meeshaa kanniiniitti dhufnaa jechuudha bitachuudhaaf. Maaliif? Kanarraa immoo dimaandiin kanaa garmalee gadi bu'aa jechuudha. Kana jechuun more elastic ta'a jechuudha. More elastic ta'a jechuudha. Sababni isaa kuuwwan Y'in, Z'in, A, B kan jenneen sunniin X kana bakka buusnee fayyadamuu dandeenya waan ta'eef jechuudha. Kanaafuu the answer is C. Necessity goods generally have high elasticity, low elasticity, infinite elasticity, negative elasticity. Maal qaba? Low elasticity qaba. Necessity goodin immoo low elasticity qaba. Fakkeenyaaf saaltii fudhadha. Saaltii fudhadha. Formula dhaabattaniiti by the way kana kanneen gootan. Percentage change in quantity demand over percentage change in price dha miti. Percentage change in price or percentage change of quantity demand of percentage change in price jechuudha. Kanaafuu basic yookiin necessity goods maaliif low elasticity qabatanii? Look, fakkeenyaaf gatiin sooqiddaa garmalee hamma barbaades dabalu hammi sooqiddaa nuti binnu garuu xiqqooma hojii jijjiirame guddaan jijjiirru jechuudha. Sababni isaa hamma fayyadamuu qabnu fayyadamna jechuudha. Maaliif gadi buusnee fayyadamuu hin dandeenyu jechuudha. Sooqiddi yoo hanqate hin ta'u jechuudha wantoota kamiin keessatti. Kanaaf yeroo sanii percentage change in quantity demanding less than percentage change in price ta'a. Pricein percentage change guddaadhaanis yoo dabale kanarra xiqqaa ta'a mire. Kanaafuu lakkoofsa xiqqaa lakkoofsa guddaa yoo ta'an yeroo hundaa maal argattu? Between 0 x 0 less than x x less than 1 dha jechuudha. Lakkoofsa 0 fi 1 gidduu jiru argattu jechuudha elasticity sana. Kanaafuu elasticity sun low elasticity dha jechuudha. Increase input prices causes supply curves to shift right, shift left, stay the same, become vertical. Look, supply curve keenya akkana jira yoo ta'e input pricing fakkeenyaaf nuti industrii qabnoo ta'e gatiin leebarii yookiin hojjettoota gatiin raw material nuti binnu gibirri taaksiin garaagaraa yoo nuti dabale maal taana? Wanti nuti gabaadhaaf supply goonu maal ta'a? Xiqqaa ta'a miti. Kanaafuu input pricing keenya gaafa increase ta'u shiftis maal ta'a jechuudha? Shiftis supply curve keenya shiftis left ta'a. Left jechuun garana jechuudha. Kana jechuun look asitti fakkeenyaaf pricing kanaan gurgurroo ta'e dura pricing kanarratti quantity supply nuti goonu as bira ture. Garuu pricing wal fakkaataa kanaan amma immoo garanatti curving kun garana yeroo shift godhutti pointii kanarratti quantity supply asirra garana dhufa jechuudha. Kun maal agarsiisa? Input pricing gaaf dabalu supply hammi nuti gabaaf goonu xiqqaa ta'a jechuudha. Sababni isaa gatiin raw material nuti wanta sana oomishuuf barbaachisu gatiin hojjettoota maaliin kun yoo nuti dabale hammi nuti gabaadhaaf dhiyeessinu xiqqaa ta'a jechuudha. Technological improvements will reduce supply, increase supply, reduce demand, fix price. Increase supply dha kun amma ifaadha. Gaafiiwwan hedduu baay'ee namatti toluudhaan kun gaafii salphaadha. Garuu gaafiiwwan yeroo baay'ee appeal godha. Technological improvements will increase supply. Supply ni dabalu miti. Fakkeenyaaf maashiniin haarofti fakkeenyaaf oomisha fakkeenyaaf look combiner ni beektu isa qamadii haamu jechuudha. Yeroo combineriin kun hin dhufinitti namni hektaara tokko yoo guddate hektaara tokko qota. Moodela jabaa kan jedhame jechuudha. Qotee bulaa moodela jabaa jedhame. Hektaara tokko qota. Garuu haga combineriin dhufetti maalidha? Qarxii 300 hanga 500 yookiin miliyoona qarxii 600 qotuun ni danda'ama jechuudha. Hektaara hedduu qotuun ni danda'ama jechuudha. Kun maalidha? Supply'n akka dabalu taasisa jechuudha. Supply of wheat'n akka dabalu taasisa jechuudha. Kanadha. Market supply is obtained by market supply'n akkamitti argachuu dandeenya? Akkuma market demand isaan horizontal additions of sellers
supply dha. Horizontal additions of sellers supply dha jechuudha. Vertical addition miti, averaging miti, subtracting. Kuni agreement dha. Gabatee keessatti hin jira waan ta'eef PPT keessan irrattis haa ta'u materiaalii irraa barattan san irratti market supply is obtained by horizontal additions of sellers supply ta'a jechuudha. Increase in supply or demand. Increase in supply, demand constant leads to equilibrium. Fakkeenyaaf maal jechaa jira? Demanding keenya constant ta'e supplying keenya gaaf dabalu jechuudha. Dursa original equilibrium quantity is as Q star fi price star as ture jennu. Increase supplying keenya gaaf dabalu jechuun gara right ordiitti shift gaaf godhu miti akkana. Gaafa gara right ordiitti shift godhu. Graafii kaasuun dagatina qormaata irratti ammoo wanti isiniif dhaamu gaafii akkanaa kana yoo isin gaafatan supplying keenya gaafa dabalu demanding keenya constant ta'e equilibrium irratti maaltu uumama jedhee gaafa isin gaafatu dirqama graafii kana kaasuu qabdani. Yoo graafii hin kaafne homaa wanti as keessaa beektanii deebistanii hin jiru. Amma answeriin B jedhaa miti low price jechaa jira. Kanaafuu akkamitti akka dhufe ilaallaan. Kanaafuu supplying keenya gara na shift gaaf godhu gara rightitti. Supplying keenya dabale kan jennuun gara rightitti yoo shift godhe jechuudha. Kanaaf look kanaaf isa kana as bira kun new equilibrium asitti uumama. Asitti immoo new pricing as ta'a. Kanaa gadi ta'a jechuudha. Ka duraa kana gadi ta'a jechuudha kunuas. As bira ta'a. Pricing as bira ta'a. Equilibrium supplying immoo as bira ta'a. Supplying as bira ta'a. Kanaafuu laala lower price ta'an fira. Price the new equilibrium jechuudha. New equilibrium price lower price ta'a. Ka duraa irra jechuudha. Lower price ta'a jechuudha. Kun price gadi buusa jechuudha. Supplying keenya increase gaaf ta'u demanding keenya constant ta'e pricing maal akka ta'u taasisa akka gadi bu'u taasisa jechuudha. Movement along demand curves occurs due to change in movement along demand curve. Look along demand curve jechuun laayinii kanarra movementiin kan jiraatu sababa maaliitiif jedha? Income, taste, oil price, population. Price idhaanii miti quantity demand affect kan godhu jechuudha. Fakkeenyaaf pricing keenya yoo gadi bu'aa deemu quantity demand keenya dabalaa deema. Pricing keenya ol ka'aa deemu immoo quantity demand keenya xiqqaachaa dhufa jechuudha garan. Kanaaf price dha jechuudha. Movement along demand curve akka jiraatu kan taasisu price dha jechuudha. Income, tasting, population kunniin kan jedhu demand curve shift akka godhu kan taasisanidha kunniin. Gaafii 26ffaa demand shifters include all except demand shifter kan ta'an demand shifter kanneen jennuun income, price of related goods, oil price, consumer expectation. Maalidha? Siidhaa miti price qofa. Price maal godha? Movement along demand curve akka jiraatu. Oil price of product oil price kan jennu price of product jechuudha. Price of product kun affect kan godhu quantity demand qofa. Garuu demand kana shift gochuu hin danda'u. Demand curve kana shift gochuu hin danda'u. Demand shifteriin price ala factoroota kaawwanii jechuudha. Luxury goods are usually less elastic, perfectly elastic, more elastic, unit elastic yookiin unitary elastic seed. More elastic dha miti luxury goods. Luxury goods jechuun maal akka ta'e isiniif ibsee ture. Meeshaa product jechuudha. Yoo fayyadamnes kan nu fayyadu yoo fayyadamuu baannes garuu kan nu miine jechuudha. Fakkeenyaaf burtukaana yoo fudhattanii burtukaana maaliif fayyadama namni? Akka nyaata booda as deezertii fayyadama nyaata booda sooratamu akkanumatti itti bashannanuuf jechuudha. Kanaaf gatiin burtukaanaa osoo baay'ee ol ka'e namni yoo barbaade xiqqoo bita yoo barbaade bituu iyyuu dhiisa jechuudha gonkumaa maaliif dhiibbaan qabu jechuudha yoo bitus baate. Kanaaf luxury goodsiin maal ta'u yeroo sana percentage change in quantity demand over percentage change in price ta'ami elasticity of demanding keenya yeroo sana pricing keenya garmalee yoo dabale percentage guddaa yoo dabale kun immoo maal ta'a jechuudha. Percentage xiqqaadhaan pricing keenya percentage xiqqaan isaa ta'u guddaadhaan yoo dabale kun immoo maal ta'a
Percentage kun dabaleen caalaa dabilii yookiin trippilii isa dachaa sadiin maal ta'uu danda'a? Jijjiiramuu danda'a jechuudha. Sababni isaa leegzarii guddii waan ta'eef yeroo sana lakkoofsa guddaa lakkoofsa xiqqaa yoo hirtanii kan isin argattan lakkoofsa guddaadha. Kanaafuu lakkoofsa tokko ol ta'ee mire lakkoofsa tokko yoo oloo ta'e elasticity of demanding kenna more elasticii ta'a jechuudha. Kanaafuu answer C ta'a. 28ffaa if demand increases more than supply increases equilibrium prices will fall, rise, remain constant, become zero. Gaafii akkanaa kana giraafii kaaftanii isiniin jedhee jira. Amma maal jechaa jira? Dimaandiin keenya sappilaayii caalaa yoo dabale, sappilaayiin illee dabalee garuu dimaandiin keenya sappilaayii caalaa yoo dabale equilibrium pricein maal ta'a? Equilibrium pricein haarofti maal ta'a jechaa jira. Kanaaf rise godha jechaa jira. Hin laallamee. Giraafii kaasuun dagatinaa isiniin jedheera. Kun konseptii ikoonomiksii isa ijoodha. Look kun initial equilibrium quantity yaa jennu. Sorry. Asitti haa kaafnu mee. Let asitti Q starin original equilibrium quantity yaa jennu. Asitti P starin immoo original equilibrium price yaa jennu. Fakkeenyaaf dimaandiin keenya isa kanaadha. Dabale kan jennu dimaandii akkanaami yoo akkana ta'e. Kanaan haa guddatu fakkeenyaaf diistaansii kana guutuun dabale yaa jennu. Sappilaayiin keenya immoo xiqqooma isarra xiqqoomaan dabale yaa jennu. Maaliif akkas jechaa jira gaafichi waan ta'eef. Kanaafuu look ni equilibrium price eessa uumama kun as bira. As biratti look equilibrium price as bira jira. As bira equilibrium quantity immoo as bira equilibrium quantity nuuni dabale kan duraa irra garana dabale equilibrium pricenis asis aga olii dabalee jechuudha. Ilaala asirraa garana dhufe jechuudha. Kanaafuu rise kan jedhu sanaaf jechuudha. Giraafii kaasaa akkasitti agarsiisuun isinirraa eegama jechuudha. When both demands and the supply decrease equally lamaan wal qixa yoo hirratan immoo price increases, price decreases, price unchanged but quantity decreases, quantity increases jechaa jira. Answer is C. Price unchanged or price constant. Demand fi supply nis haala wal fakkaataadhaan yoo hirratanii proportion wal fakkaataadhaan yoo hirratan price hin jijjiiramu. Quantity garuu maal ta'a? Decrease ta'a jechaa jira. Answer C. Kanas giraafii kaasuudhaan agarsiisu. By the way gaafii 28 irraa akkas gaafii 26 irratti illee kan laalle kanarratti illee kan laalaa jirru konseptii qormaata irratti hedduu baay'ee barbaachisaa ta'anidha. Mee akkamitti akka ta'u haa laallu. Piraayiisiin unchanged akkamitti akka ta'u, quantitiin immoo decrease akkamii akka ta'u haa laallu. Say this original demand curve kana original supply curve jedha. Asitti immoo initial equilibrium quantity asitti immoo initial equilibrium price dha. Let walqixa daballee jennu yeroo kaasu tarii harki koo dogongoruu danda'a. Garuu asitti diistaansii walqixaatiin walqixxeessuuf yaala. Amma walqixa fakkaata mitire. Kanaaf sorry dabale gara kana gara na fiduun qabu. Supplying dabale yoo jennu gara narraani jechuudha. Sorry. Harkaan waan kaasuuf baay'ee na rakkisaara. Supplying gara narraani jechuudha. Look seeraan waan hin kaasneef tarii sorry. Okay. Kanatti yoo dabale jenne kanaafuu diistaansii walqixa ta'een kun asirraa garanaa fi diistaansii asii akkana dabale kun walqixa jennee akkasitti asiin kun harkaan kaase waan ta'eef tarii walitti galuu dhabuu danda'a. Garuu laala piraayisiin sorry asii qaxxitaa asii walitti galaa jechuudha poointii kanaan. Yoo isin seeraan kaaftan qaxxitaa poointii kanaan walitti gala. Garuu piraayisiin unchangedidha argartan. Garuu quantitiin maalidha? Asii uumamaa haarofti QX haarofti. Kanaafuu asirraa garana dabalee jechuudha. Akkasiidha.
Long run elasticity tends to be higher because consumer cannot adjust, more substitutes become available, price are fixed, income falls. Long run elasticity tend to be kana long run kana isin hin baranne waan ta'eef ammaaf garuu deebiin isaa long run keessatti long run ganaa barattu kana itti dhiisa normally itti dhiisa kan. True false ilaallu. True false question. Demand refers only to desires for commodity. Demand refers to true false jechuudha. Demand refers only to desires for a commodity. Product tokko bituuf qofa fedhii qabaachuu qofa agarsiisaa jechaa jira. Soba. Ability illee qaba jechuudha. Ability to purchase. 2. Demand requires both willingness and the ability to pay. True dha jechuudha. Faallaa saniiti. According to sadaffaan, according to the law of demand, price and the quantity demands move in the same direction. According to the law of demand. False. The same direction idha miti. Pricing keenya yoo increase godhu quantity demanding keenya maal ta'a? Decrease ta'a. Pricing keenya yoo decrease ta'u quantity demanding keenya maal ta'a? Increase ta'a. Direction faallaadhaan deemu jechuudha. Question number 4. A demand curve is a graphical representations of demand. True dha mire? Okay. Shanaffaa. Inferior goods have positive income effect. False dha kun. Inferior goods in negative income effect qabu jechuudha. 6. Substitute goods can be used in a place of each other. True dha mire? Substitute goods kan jennuun tokko bakka tokko buusnee fayyadamuu dandeenyedha jechuudha. Question number 7. A change in prices causes a shift in the demand curve. Answer false. Qormaatarra kunniin baay'ee dhufa beeka. Change in prices causes a shift in demand curve yoo sun taane change in prices causes the movement along demand curve. Movement along demand curve akka jiraatu taasisa jechuudha. Demand curve shifting godhu. Question number 8. Elasticity measures responsiveness of one variable to another. Sirriidha mire? Answer true. Kana jechuun percentage change in price yoo jiraate percentage change in quantity demand ni jiraata jechuudha. Kanaafuu change in prices causes changes in quantity demand dha jechuudha. Kun maal agarsiisa? Elasticity agarsiisa jechuudha. Sagalaffaa. Law of supply states that the quantity supplied is increases when price increases. Kun turuudha miti? Kana jechuun daldaltoota fayyada jechuudha. Fakkeenyaaf daldaltootaaf meeshaan isaa harkaa qaban yoo gatiin isaanii dabaleef meeshaa harkaa qaban sana hedduu gabaaf dhiyeessu miti? Maaliif gatiin waan dabaleef jechuudha. Fakkeenyaaf faarmariin tokko kumtaala 100 manaa qaba ta'e gatiin qamadii osoo gabaa keessatti dabalee fi kumtaala meeqa baasuu danda'u? Hundumaayyuu yookiin kumtaala hedduu gabaaf dhiyeessuu danda'u jechuudha. Law of supply ni state godha. Question number 10 or last question. Market equilibrium occurs when demand equals supply. Kun true. Demanding keenya market equilibrium occurs when demand equal to supply dha jechuudha. Kun sirriidha. Maaliif graphically yoo ilaaltanii asitti demand curving kana supply curving kana iddoo isaan itti wal qixatan kana irratti mire isa kanadha jechuudha. So hanga ammatti viidiyoo kana daawwachaa jirtan yoo ta'e viidiyoon baay'ee isinitti toleera. Akkasumas qormaata kana baay'ee dalagaa irra deddeebi'aa dalagaadha. Akkasumas qormaata chaapterii 3ffaa fi chaapter 1 illee qabadhee isiniif dhiyaadha. Harruma yookiin sa'a muraasa booda upload kan isiniif godhu ta'a jechuudha. Qormaata chapter 1 fi chapter 3 keessaayis qormaata basic ta'an walitti funaanaa jira waan ta'eef jechuudha. Hunda bakka tokkotti ka gibbii tokko kan isin dhiyeessuurra akkanatti walitti combine godhee koomanii gaafiiwwan yeroo baay'ee qormaata irratti deddeebi'an isiniif dhiyeessa jedheenidhaan kan dhiise jechuudha. Kanaaf anaanis na jajjabeessuudhaaf subscribe, commentii, like, share, copy link gochuun akkasumas hiriyoonni keessan akka itti fayyadaman taasisaa isiniin jechuu barbaada. Namoonni commentiidhaan na jajjabeessaa jirtan ammas hedduu galatoomaa isiniin jechuu barbaada. Hamma ammaatti waan daawwattaniif galatoomaa.